Jaaltaayee dandayaadha. Kaleessa mana isaati ukkaamsanii fuudhuun ni yaadatama jechuudha. Mana isaati fuudhanii ukkaamsaniiti dhooyisaadhaan mana murtii geessanii. Obboleessoo biyyittii tun mootummaan qabdu. Shiftaa biyya bulchaa. Biyyittii shiftaan hoogganamti. Biyyittii namaan hoogganamaan jirtu woggi ayyoonni asirraa isiniin jiru. Namni waan gartee Abiyyi irraa rakkoo qabu, maal irraa rakkoo qabu. Hinaafaaf akkana godhatu Jaawari hinaafaaf akkana godhata maarreen hinaafaaf akkana godhata yan kana gartee sirriitti dhimma Jaawari irratti itti dhufaa jechuudha. Biitti mootummaan qabdu jechuudha. Shiftaan abbuma fedhee fuudhee siidhaan siinje. Faarsee bulaan haarayni kun amma doolaaraan kafalamaa fi kafalee si hiisisuu danda'a jechuudha. Kafalee si hiisisuu danda'a jechuudha. So anamma sounding kun kaleessa akkanuma jettanii maal tahaa jira? Sounding bareedaadha. Kafalee si hiisisuu dandahaa jira jechuudha. Saniifuu gartee Taayyeen akkuma beekamu kaleessa ukkaamsanii eega fuudhan booda dhooyisaadhaan mana murtii geessanii jechuudha. Mana murtii geessaniiti gartee bakka abukaattoon isaan jirretti kan firraa falmuu hin dandeenye himata jedhanii numaatu himata nama kofalchiisu. Himata ajaa'iba. Himata ajaa'iba. Baduuf deemtaa. Si baduu deemu si qabne. Hay. Mee haadha mana isaa dhageessan hoggii isiin BBC ibsa kennitu. Isaa mana hirriibaa keessa gartee isaa mana hirriibaa keessa galatooma warri sagaleen bireedeetan. Isaa mana hirriibaa keessa lixee ichi ol seenanii mana hirriibaa keessa baasanii jette. Dhiiroo mana hirriibaa keessa bakki badan jira. Maaliif wanti maraattu dhoggi farshoo dhuydee jimaa firra dabarsitee shiishaa fi jimaan mataa gareef galchitee gartee nama ukkaamsitu tana mataan fayyaan qabu jechuudha si galee. Mataan fayyaan qabu jechuudha. Saniifuu mana keessa gartee bakki badan jiramoo viidiyoo isinii maxxanseetiin jira na jala gasseen alaala yeroo isa fuudhan yeroo bahan himanni isa rabbaname si baduu deemu si qabnee janiin jira. Obboleeyyan kiyya Taayyeen goota waan gartee silaa Oromoof godhamuun ilmi Oromoo tokko godhuu qabu hunda godhee kutee jechuudha. Wallaahi billaahi paartii mormituu ta'abbaa feetee waan Taayyeen ichi taa'ee qaallicha sheeyxaanticha gartee dhiiga namaa dhuguu kanatti hime namni tokko biyya alaa tanaa'u taa'etti kun gootummaa gamnummaa onnee nama gaafataa jechuudha. Gootummaa fi gamnummaa onnee nama gaafataa jechuudha. Wanni Taayyeen dalage. Nama kanaa jajjabeeffachuun qabaachuun bira dhaabbachuun maatii isaa gargaarachuun anaaf sirra jirti jechuudha. Yoo arra goota kana cinaa dhaabbatte yoo goota kana wajji dhaabbatte yoo goota kanaaf dhaabbatte borullee kabiroo as bahee Oromoo jira jee si cinaa dhaabbataa jechuudha. Qabsootii dhugaa ta'e cinaa dhaabbataa jechuudha. Saniifuu goota kana wajji dhaabbachuun dirqamaa jechuudha. Ani gartee waan Oromooti yayoonii fa'aati gartee wal gargaarte malee namni si gargaaru hin jiru. Qabsoon Oromoo firan qabdu. Qabsoon Oromoo qabsoo ifirratti hirkannooti. Goota dhugaa teessii himu kana goota dhugaa keessii dubbatu kana cinaa dhaabbachuun anaaf sirra jirti jechuudha. Anaaf sirra jirti jechuudha. Itti aansuudhaan poolisootaaf hin dhaamsa qabu. Taayyee danda'a dheengadda isiniif sagalee tahaa ture. Isin dhugaadha ajajamtanii dhuftanii humaa keessa jirtan. Abbootii murtii ta cubbuu qaallicha sheeyxaanticha kana ajaja qaallicha kana fudhattanii gartee nama adamsu jirtan sabaa sablammii adamsu jirtaniif hin dhaamsa qaba. Paarlamarra taa'ee isin arrabse dheengadda. Abbootii murtii hattu abbootii alangaa hattu jedhaaf taa'ee Abiyyi sheeyxaantichi guddaan kun isin arrabse jechuudha. Warra isinii sagalee ta'u gaafa namichi kun isin fayyadamee ukkaamsu. Gaafa namichi kun isin ergee isin ukkaamsitan. Gaafa namichi kun gartee
namicha kanaaf ergamtanii ajajamtanii gartee isin waan hin taane gootan namni illee sagalee isinii ta'u sareedhanuma gartee amma sagalee taanuuf tana nutti ergee nu ficcisiisaa maal goonaa tanaa sagalee taana janiiti namniif duuba isinirraa deebi'a laallachaa deema keessattuu poolisoonni mindaa gaariillee hin qabdan taayyeen kana isinii iyyuu ture abbootii halangaa arrabsuun hin ta'uu qabbanaa fi maarree keessa deemaniiti biyya nageenyi keessa hin jirre keessa lubbuu fi qabsiisanii gartee dhugaa ummataa mormaa jiranii je'eeti isinii mormaa ture jechuudha. Nama dheengadda akkatti isinii dhaabbachaa ture. Kaadireef kaabineen. Ka gartee ijoollee teessan wanna duratti gannaqamuun qabdu je'ee taayyeen isinii mormaa ture. Yoo gartee ol baatanii bira dhaabbachuu sodaatanillee du'aayin bira dhaabbadhaa jechuudha. Du'aayin bira dhaabbadhaa jechuudha. Saniifu laal guyyaan kun ni dabra. Wayyaaneen dheengadda akkas turte suniin numa dabarte. Dargiinis numa dabre. Hayla Maaramiin numa dabre. Hayla Sillaaseen numa dabre. Mililikiin numa dabre jechuudha. Namni hundi numa dabra. Kun sheeyxaantichi gartee waltahuu Oromoo qofa eeggata malee sakandiin takka isa mootummaan hangana dadhabaan jiru si galee. Hangana dadhaba itti qophooyina jeen namni dhiisu jira malee mootummaan kana caalaa dadhabaan jiru jechuudha. Saniifu wanniin isiniin jiru wanniin isin kadhadhu gartee goota keessan hayyuu keessan nama isiniif dhaabbatu cinaa dhaabbadha. Tana jeetiin Jaawar Maammadittichi dabra. Akkuma beekamu faarsee bulaan haarayni yookaan muufattoonni amma gartee maqaa Jaawariin beekamtii arkatee maqaa Jaawariin dhageettii arkatee nuti qabsaa'ota faa'ifiin jedhanii nuti qawwee dha'uu turre uummata qawwee gurguratee biyyaa bahe si galee. Uummata qawwee gurguratee biyyaa bahe nuti qabsaa'ota jedha. Mee isaan yoo qabsaa'ota tan gaafii deebisaa. Mee gaafii ati qabsoo iteef keessaa tamtu deebi'ee jii gaafadhu. Yoo gaafuma Oromoo sanuu beekee qabsaa'eef yoo gaafuma Oromoo sanuu beekee gartee hadif kenneef taate. Mee gaafii Oromoo keessaa tamtu deebi'eeti ati gartee sheexaanticha kana deeggartee nama dhugaa sabaatiif dhaabbatu irratti hancufatuuf taajii gaafadhu. Obboleeyyan kiyya iccitii jirtuun isinii mamma na dhageeffadha. Maallayni guddaan doolaaraan kafalamee biyya alatti oppiidiyoon kaleessaa bilziqinnaan arra nama 9 Minisootaa qofatti ergitee jirti jechuudha. Namni tokko tokkoon bitamee dhumee jechuudha. Yoo yaadattan ta'e wanti kantiibaan Shaggar magaalaa Shaggar diaasporaadhaaf dachii qopheessinee jee ibsa baasuu isaa eenyu yaadatame mee warri yaadatu qoftiin takka takka naa kanna dhiisaa tanan arrabsina ijoollee ganduu warri amma namni maqaa Jimma baafatee deemu kun irra guddaan Jimmaa miti beeki faarsee bulaadhaa si gale akka nuti warra Jimmaa tukkanaa maarree Jimmaa namni qixa Jimmaa miidhamu jiru namni qixa uummata Jimmaa rakkachuu jiru sagalee teenya barbaadan qomoonto lammiinto ummanni Jimmaa gaariin sun takka eega Itoophiyaan tun uumamte hangana rakkateen beeku bira kutaatanatti dhiisaa isin so mee takka takka naa kenna gaafa gartee namichi ibsa baase diaasporaan dachii isinii hiramaa jedhaniitiin gartee biyya alaa tanatti Minisootaatti nam 9 ergan. Yaa obboleeyyan kiyya ani isinumattiin iyya isinumaafin durseetiin isinii himaa jechuudha. Namni gartee heektaaraan bitamee jira. Wallaahi waan takkaan jala muree isinitti hima. Awwaan keessa beeytonni naa himaniin hima. Wallaahi dachiin isinii kennan hin jirtu. Wallaahi billahi. Maqaaf isin sobuu yaan. Isinif fayyadamuu yaan. Dhageettii isin ummata biratti horattan isinirraa mulqanii ummata keessanii walafaan isin kaanii. Obboleeyso namni paartii tana nu caalaa laffeef hin jiru. Namni taayyee dandayaa caalaa paartii tana laffee ni jira. Amaaraa walloli, Tigree walloli, Oromoo walloli,
miixixishoo mee kophaasaa dhaabbatee gurbaan kun taayyee dandaa isa dhiisiiti ilmaan isaa ala facaaftee jechuun bilziqinnaan ilmaan yakkan dalagin ilmaan waa takkan godhin sarummaa qaallicha shayxaanaa kana gaxaantummaa gadigalummaa namicha kana sigale taay bar maquma saatiifu meena arrabsi jee taayyee tokkicha isa homatu kana dhiisuun taayyee hidhuun isa xiqqeessiti sirna isaa xiqqeessiti mee paartii mormituu abdii maal qabdi nama tokko ka isa homatu fuudhee akkaminna homatta jee miseensa caffee fuudhee hidhu sigale sagalee takkitti isa homattu akkaminna homatta nafaarsuu malee miilana irraa dhiquu malee na jala deemuu malee sigale nugusticha khiyya arrachi oolte fincaate jitti albaate jettee nafaarsuu malee bakkaanan itti albee bakkaanan itti fincaane naalakkaa'uu malee sigale akkaminna homatta jee sagalee takkitti jaarmayaan qabu namni kun hidhatee mootummaa diiguun deemu sigale hidhatee mootummaa diiguun deemu namuma miidiyaa irra taa'ee isa homatu homachuu sanuuta akkana ta'e gorsa isaa kennu jira bar osoo ummanni beela'uu masaraan jaarin osoo doktarri beela'uu barsiisaan beela'uu barsiiftuun beela'uutu nageenyi dhabamee namni gudeedamu araara buusi nagaya buusi ekonomii biyyaa gartee kan lola irra deebifte kana nagaa irra deebisi misooma irra deebisi jee nama si gorsu kana kaango gadhiisi xeetiin paartii jaarradhee takka akka waboon amma waraana jaarrattee dhuftu kana akka fannoo waraana jaarrattee loltu kanatti osoon hin lolin nama magaalaa keessa taa'ee miseensa xeeti miseensa paartii teetiiti akkanneen kun nu diiga jee nama gartee isa gorsu nama gartee waan kana gocha kanaawu jecha kanaawu gorsa kanaa'uun fudhatiniitu paartii siyaasaa ta'aangorraa isa kaasuu deemtu ta'aangoo isaa wajji qooddachuu deemtu mee paartii siyaasaatiif karaa bana jettee ni yaaddaati tanaatummaaniif gaafadhu yaa saba koo sigale tanaatummaaniif gaafadhu tanaasuma dhaabe nam sagaliitu minisoottatti ergame minisootaa qofatti diyaaspooraa qofatti Pippin maalif diaspora shallelti faayidaa miidiyaa beeyti miidiyaa wayyaanee miidiyaa leencii jaawar jaamu kun akka godhe beeyti sigale tanaafi gartee miskiina kaan uleedhaan warra biyya jiru uleen hidhaan ajjeesuunu gaqqabnaa gartee diaspora mirga qabu ka internetii firii qabu kana duulalurra kaasa jetteeti Awurooppaa fi Ameerikaa fi karaa hunda gartee namni ergamee jira jechuudha. Awwaan keeysootiin si himu jira malee miidiyaa irraa akkanumatti haasawutti hin jiru jechuudha. Amma dura yoo yaadatta ta'e ibsa communication magaalaa Shaggar jala dhaqxee ilaaluu dandeessa waan inni amma haasawwan. Diasporaadhaaf dachii qopheessinee jirra hoottaa jedhanii diasporaa ibsa baasanii. Wallaahi billaahi dachiin isinii kennan hin jirtu. Nagayuma kabajallee dhabdan. Nama isin dhageeffatullee dhabuuf teessan Oromoon amma isin irra barachaa jira namni hundi gartee hay maaltu deemaa jira jeeti gartee ija shakkiitiin isin laalaa jira sigale saniifu booda isinumaatu gartee lafatti hafa malee waa takka wanni isin qabsoo Oromoo gootan dhugaan isiniif duuba deebisuu dandeessan hayyoonni isin wanta godhuu dandeessan hin jiru jechuudha. Amma maal irratti xiyyeeffachuu yaan ajandaa isaaniitiin isin hima. Jaawar Mahammad busheessu qabsoo Oromoo xiqqeessu nuti qabsaa'ota akkana turre maarre turre miixirqishoo turre jedhanii gartee profaayilii qaban kana isiniif fidanii hay kana baluu